إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، فإن خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، Obboleeyyan kiyya، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Duraan dursee odoon khutbaa hin eegalle gammachuu gurguddoo na dhagayamtuun isinii ibsa. Ayata Rabbiitiin birkii ayata birkii ayata tokkootiin isinii ibsa. Rabbiin akki jiru: قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. Amata 10 dura hoggaanan magaalaa tana dhufe masjiida tokko tokkichaalleen kunoo dullacha tokko gamas ol ture. Har'a alhamdulillaahi masjiida gurguddaa sadii akka biraatiin ziyaaree. Galanni Rabbiiti, kanaa gammaduu qabnaa. Kanaan gammanne subhaanallah, Rabbi haa qajeelchu jenna. Tanaan isin waan dhageemeen isin himuu barbaade. Itti aansee fuula babbareedaa kana yeroo dheertuu addaa turree wal arkuu hawwine wal arkuudhaaf. والله أسأل أن ينضر هذه الوجوه، وأن يشرح هذه الصدور، وأن يزكي هذه الأنفس، وأن يجمعني دائما وإياكم في هذه الدنيا دائما وأبدا على طاعته، وفي الآخرة مع سيد الدعاة وإمام الأنبياء والمرسلين في جنته ومستقر رحمته، آمين. Khutbaan teenya ta'arraa muummittiin isiidha: qeeransi horbeeysa eegaa, horbeeysi baala eegata jettu. Maal akka taate insha Allah waliin ilaalla بإذن الله تبارك وتعالى. Isin laalti immoo warra magaalaa tana keessa jiru hunda laalti. Akka gaaritti gurra keeysanii fi qalbii teessan as jirtanii fi haqilleensarraan dhageeffachaa jirtanis akka nu ergiftan isin gaafanna. Dura aansee aayaata sadeen خطبة الحاجة keessa qara'amu kana keessatti wallee taraa duraatiif irra dhageessa taata qaceelloo dhaggeeffadhu. Ajaja torbaatu jira. Birkii takka keessa ajaja lama jira. Birkiitti aantu keessa ajaja sadii jira. Ta sadeessaa keessa ajaja lamaatu jira. Torban kun ka duraatiin eegalla بإذن الله تبارك وتعالى. Rabbiin na sodaadha، اتقوا الله، Rabbi sodaadha jedhee. Ajajni lammeeysaadha muslima haala taatan malee hin du'inaadha, ziqii waan irra jirtanitti qabaadha jechuudha Rabbi nu ibsa. Ayata lammeeysaa keessatti na sodaadhaa hoggu lama, Rabbi sodaadhaa itti deebi'emmas اتقوا الله، Rabbi sodaadhaa jee itti deebi'ee kasadeeysa hoggu sadeeysaadha rahima keeysan maxxanfadhaa. Sodaadhaa jechuun isaan maxxanfadhaa, haqa inni qabu godhaafi jechuudha. Ayata lammeeysaa keessatti na sodaadhaan hoggu takka illee naftu Rabbi sodaadhaan, Rabbi sodaadhaa jeeti. Ajajni lammeeysaadhaa jecha gaarii ja'a. Ayata hunda keessattuu hiriiroo sii fi رب العالمين jira jidduu jirtu tolchi jechuun hin hafne. Sun laalti Rabbi sodaadhaan. Kaduraa keessatti ajajni lammeeysaadhaa eege eegalte. Akka jeedallootitti gamanaa gamana hin jijji'ini, ziqii qabaadhuu deemii. Wa'bud rabbaka hattaa ya'tiyakal yaqiin, hanga achi geeysutti. Aayaanni lammeeysaadha. Sii fi Rabbi jidduu hiriiroo too jabeeysi. Eega si yaadachiisee booda itti aansee amriin jabduun rahimaa rahima kee maxxanfadhu. Itti sadaqachuun taatus, isa hubachuudhaan taatus, tooyyachuudhaan taatus, tilifoonaanillee taatu, karuma feeteenuu isa quba qabaadhu, dirqama Rabbiin ajaja Rabbiin godhi. Ka sadeeysaa kana biraa waa xiqqo dhaabbadha bi'idhnillaahi tabaaraka wa ta'aalaa. Rabbi sodaadhaa. Hiriiroo teetii fi ta Rabbi jidduu tolchii bareechi je'ee Rabbiin eega si ajaje booda, sii fi ilma namaa jidduu hiriiroo bareechi. Akhlaaqa jechuudha, amala gaariidha. Bakka akhlaaqaa tana wanni dhaabbannuuf Rasuulli keenya alayhi salaatu wassalaam ikki ji'u, Innamaa bu'ithtu li'utammima makaarimal akhlaaqi. Wannummaaniin ergameefuu innamaan tuni meeshaa wahiin fixan ja'aniin ulamaa'iin, meeshaan wahiin fixan afuruma ja'an. Akka saahibul jawharaan ju'utti adawaatul hasri illaa innamaa axfun wa taqdiimun kamaa taqaddama. Innamaatu achi jira jechuudha. Amaluma tolchuu guutuu godhee bareechuufiin ergame ja'a. Asii barataan tokko nu ol ka'ee akkana jechuun ni mala. Toohidaatiitu akhlaaqa dura tokkicha san bichaa Rasuulli kamee ergamee? Meeqaatu gaafata warri gaafatu jira. Dubbiin akkasii miti jennaan deebisaan. Akhlaaqa tolchuufiin ergame jechuun akhlaaqni maali dura? Kanuma sii fi nama jidduu kana bichaadha beeyta? Lakki. Akhlaaqni dura akhlaaqni damee sadii qaba. Ka duraa sii fi Rabbi jiddu. Ka sii fi Rabbi jidduu yoo hin tolin ka biraa cufa hamma feete tolchitullee faayidaa hin qabu. Ka sii fi Rabbi jidduu aqiidaa, tawhiida. Waan dura ati beekuu qabdu. Aqiidaadha jechuun maali jechuudhaan nu fidde asitti. Gabaabdumatti aqiidaadha jechuun Gooytaa dhugoomsuu, durrugaala Gooytaadhaa dhugoomsuu, galmeelee Rabbii dhugoomsuu, rogaala warra Rabbirraa odeeysu dhugoomsuu, nabiyyiidha. Rugaala hogguun ifi jennu afaan Oromootitti guyyaa darrabbaa dhugoomsuu, aakhiraan afaan Arabaati. Murtii. Gaarii fi hamtuus Rabbiraa na dhufte jettee dhugoomsuudha. Aqiida jechuun an tu'mina billaahi wa malaa'ikatii wa kutubii wa rusulii wal yawmil aakhir. Definishiniin isaa kana. Sani ka duraa akhlaaqa irraa sun nagaya tahuudha qaba. Tanaafi cufa qabatti. Amaluma bichaa jettee dhiisuu hin dandeessu. Ka lammeeysaadhaa sii fi Rabbii sii fi ilma namaa jidduu tolchuudha sun. Wa quuluu qawlan sadiidaa ka Rabbiin achin nuun ju'u. Jecha gamanaa gamana jallina hin qabne. Dhuugaa diriira diriiraa dubbadhaa, afaan wal hin marinaa, waan Rabbii dalagaa jirtanii jechuudha. Ka sadeeysaadha. Kaan sii fi Rabbi jidduudha. Sii fi ilma namaa jidduudha. Mataa sii fi rahima keetiis achuma keessa jira. Kophaadhatti tolfachuudha. Hamma tana khuxbatul haajaa keessa gabaabdutti ajanyi jiru hamma suniitutu jira. Hayyee, gama khuxbaa teenyaa hoggaaniif ichi deemnu. Rasuulli keenya akki ji'u alayhi salaatu wassalaami, almar'u alaa diini khaliilihi falyandur. Dura dursee waniniin isin akka naa yaadattan barbaadu hadiisa tokko yooniin martabaa isaan himnees, abbaa isa baase yooniif hin himnees, darajaa isaatii fi abbaa hadiisa sahiihaa fi hasan malee isiniin himu jala harriiqadha. Almar'u alaa diini khaliilihi falyanzur ahadukum man yukhaalilu. Namni tokko, ilmi namaa diina saahiba isaatirra jira, namni tokko nama saahiba godhatu haa laallatu. Nama akkam saahiba godhata? Eenyu wajji deema? Eenyu wajji dubbata? Eenyurraahi oduu isaa fudhataa? Eenyu dhageeyaa jechuu haa laallatu, haa laallatu. Abbaa fedhe haa ta'u. Nama saahiba isaa haa ta'u, sheekha haa ta'u. Sheekha yoo jennees Shawkaaniin akki ji'u, namni sheekharraa qara'u sadihuma ja'a. Tokko ka sheekha bira taa'ee waan sheekhni ju'u cufa akkasuma waraabbatee ka'ee fudhatee deemuu ja'a. Fadhaalika haaxibu laylin ja'a. Sun nama halkan qoraan guuru. Maaliif sheekha ta'eef ani immuundii miti, balleeysaarraa tiiffamaadhaa miti. Balleessuun ni mala. Akka nama qoraan guuruuti namni qoraan guuru halkan kana, namni halkan qoraan guurratu shammadada dhaqe oduma qoraan guuruuti jawwee fuudhuun mala, buutii fuudhuun mala, isumaahu ajjeefti jechuu. Hadiisaa fi Qur'aana deebisee ulamaa'i biraatiin walitti deebisee qulqulleeyfatee haa laallatuuhi. Kaan ka waan sheekharraa dhagayu cufa katabee dhaggeeyfatee hadiisaa fi Qur'aana deebi'ee. Nama ulamaa'ii biraatis itti wal cinaa qabatee laallatee fudhatu sun barataa dhugaatii aalimallee ka tahuu dandehuu ja'a. Tokko akkanuma taa'ee sheekuma dhaggeeyfatuu sun jaliisul aalimii jedhaniini. Ni isin fudhatu dhibbarraa dhibbatti numa dhaggeeyfata bila taa'a. Kheyriin dhabu nama aalima bira taa'u jedhin umrii isaa yoo achi taa'aa baheesi ja'a. Suniif warra dhageeyfatee kabajaadhaan hadiisaa fi Qur'aana deebi'ee yaada biraatiinis wal cinaa qabee irraa mucciirratee gaarii jalaa baafatu Rabbi isin haa godhu. Obboleeyyanii as deebina waanii fi obboleeyyan deemnuuf arra manguddoo irraayis quotation waan arkannee dhufnee jira. Naannaawa barraa fi bahar jidduu naannaawa kana maaltu deemaa jira? Demokraasiin eeysa geeysee? Qeeransi korbeeysa eega korbeeysi baala eega hoggaa jennu meeqaa si nyaachuu deema ha ati kiyya jettu. Ati immoo ija wali baasaa jirta A fi Z fi B fi Y jettee gama kaanii wanni jettaa? Baala dhiisi qeeransa eegii siin jenna. Wanni si yaadachiisuu barbaannu qeeransa waliin tokko tahaa firraa eegaadha. Qeeransi si eegu jira, ati baala eegda if quban qabdu matumaanuu eenyummaan teetu si liqimsamuuf jiraatti, pirinsipilli kee dhabamuuf jiraata. Asirratti wanni kana jennuuf ta duraa waan ajaa'ibaati isinii himna. Waa lama. Afaan faranjii isinii beekaa ka biyya teessanii. Ta duraa incest waan jedhamu afaan faranjiititti, a'azzakumullah, yoon beeyne isiniif himnaa. Wanni gabaabdumatti incest jechuun namni tokko haadha isaa, obboleettii isaa, intala isaa titti deebi'uudha. Heeraan dhoorkaadha biyya faranjii keessatti. Demokraasiin ammoo deemtee ma edda geeyse wanni bahar gahe barraas ni dhufa jedhan. Ka bakkaan an si himu tana geeyse asis ni dhufti. Sweden bakka jedhamu keessatti heeraan hanga jarriniin an dubbadhe kun haati, intalti, obboleeytiin, abbaan fedhe warri si dhihaatu san firri namni kee sun consentii isaaniitiin tahetti isaan hin dirqinitti isaan fuudhuun ni taha jechuun heeraan dabree jira. Wannichi ga'e asis ni geessi jechuudha. Baala eeguu dhiisii tanaaf isin hin jenna. Lammeeysaadha. Achi geessi jechuudha, sadarkaa san dhayxee jirti. Lammeeysaadha. Euthanasian waan jedhaniin afaan faranjiititti mercy killing jechuudha. Karaa biraatitti hiikkaansaa rahmataaf nama jeesuudha. Numa jirti. Bakkuma jirtu hundaa'uu dhooysatti heeraan dhoorkaadha hedduu biyya faranjii keessatti. Netherland keessatti heeraan hamma namni tokko faayidaa fiduu hin dandeenye, hogguu faayidaa fiduu dadhabe, hoggaa ba'aa tahe heeraanii ajjeesuun heeraani godhama. Achi geesse, achi jirti. Tun alatti firraa gaxeeytu jechuudha. Ka kanarra hamaatis ammaas ni jira. Hedduu keessachiin kukkunnu maaliif ilmiidhaan hanga sadarkaa takka bi'iidhnillaahi tabaaraka wa ta'aalaa dhufnutti moguma deddeemnee tuynee kuna xiixxii jettii nama ciniintii jedha yookaan spin doctor warra jedhanii ni jira, hogguu warra gartee irraa ni beeytan afaan keessanii irraa jijjiirratee karaa biraatitti irraa sharafatee guddifatee deema. Booda nama tokkootu nama jaarsaatiif biyya dhaqee dhufe. Hogguu biyya dhaqee dhufe afaan dachiidhaaf beekanni nin beeka jedhe nu hime, ni fudhannaa silisaanul haaliin taatee fi akka inni itti beekuufu dubbateen. Gaggodhadhee ittiin dubbadhe je, akkam jirtaa aayyoo teenya jeetiin dubbise je, Oromiyaarra dubbise. Ol fuuneen dubbannu gaggodhadhuu naan jette je. Hoggaan bira gaggodhadhe akkami jirtaa naan jennaan dubbiin jabaattee jette jedhe. Ilmaan kiyya qaaf sadii bichaadha jiraachuu jiranii jette jedhe. Maalii jennaan qaalii godhuu, qilleensaan bahuu, qaallittii galuu, filmaata sadeen kanaan jiraatanii. Ammaas waan biraa hatti jiraatan dubbii biraa waan ooftan dhiisaatii tokko tahaa jabaadhaadhaa jette jedhe. Waaw sadii waa sadii hiirarra jiraatanii jette jedhe ammaas. Waan beekuu, waan agarre, waan beekuu, waan agarree, waan dhageenye sadeen kana bichaadha jiraatanii. Duuba ati akkami jirtaa? Waan ati irra jirtuun barbaadaa jennaan, dhaamsammaas naa dhaamtuu jennaan, ani abbaan narraa du'ee jette jedhe. Hiyyeeytiidha. Booda akkami fuuldurri, akkami waa fuuldurri banaadhaa miti jennaan, ilmaaniin qabaa, ilmaan saniin abdii qabaa, saniin abdadhaa naan jette jedhe. Dhaamsa boodaa maal naa dhaamtaa? Tarra asii booda amma dubbii dheereessuu hin danda'u naan jette jegartee, ani dhukkubsachaatiin jira. Maal naa dhaamta jennaan, dhaamsi ati naa dhaamtu maalii? Namni nam sadii naa himte jedhe. Tokko ka biyya jiru ka agartee ati beeytu. Tokko ka biyyaan jiru. Tokko ka biyyatti isaan jirtu, ka biyya jiru ni garraa waliin beeyna. Ka biyyatti isaan jirtus ni beeyna. Ka biyyaan jiru san hamaan sani munaafiqaa sun eeggadhuu nagayetti naan jette. Gaggabaabsineetuma isiniitu gartee, yoonii fikka hoolaa taatanis hoolaan hamma qalanitti samiin arku jedhanii, wanni isinii goonu hin jirtu, baaluma san eegaa. Amriin akkasii miti. Jidduu isinii buusee, ani magaalaa biyya Masrii muummittii Kaayiroo irraa hin dhufee, kumaatama meeqatti, kuma meeqatti kalakkaawaman obboleeyyan keessan ka dhiiraa ka dubartiidha, achirraa warri nuti wajjin da'awaa godhaa jirru, oofaa jirru hundinuu salaam isiniin jedhanii, haala achi jiruu fi haala bahara keessattii fi barraadhaa fi hundatti waan deemaa jiru ni beeytanii, biyyaa fi alaa fi keessattii fi alaa fi manattis, barraa fi baharittis bakka dhaabbannu dhabne. Walumaanuu dhabne. Isinis amma biyya faranjii jirra jettan malee waa jiruun qabda. Halkanii guyyaa akka sareedhaatitti olii gacceetanii dhaabbachaa hin jirtani. Yoo gatteessanii ibaadaa rabbii goona jechuudha ni beeyna, biyya faranjii keessa turre. Kana tahuun biyya fi dhabuudha. Namni biyya namaa taa'ee fi namni dhagaarra taa'e dadhabee qabeetti Oromoon ni beeytani. Suniif yaadachiisni har'aan khutbaa tiyya ganama kanaan jijjiire, as qabee achi qabee, yeroon ammaa tun Desembar lammeessaadha. Season adda addaatiin dhufu jira, sanirraa hin godhamu. Hoguun jiru rakkinuma uummanni keenyatti jiru kanaatiitu gama kana as na deebise. Arra sheekni taphannaa waan kitaabaa nuun haasoo hin eewaniifi jettaniif hin jedhe. يقول علي رضي الله تعالى عنه عندما نزل قول الله تبارك وتعالى: الأخلاء يومئذ بعضهم لبعض عدو إلا المتقين، كان هناك أخوان مؤمنان وأخوان كافران، فمات أحد المؤمنين، فقال الله تعالى له: اضحك كثيرا وابك قليلا. فلما رأى ما أعد الله له من نعيم قال: اللهم لا تفتن أخي بعدي حتى تريه ما أريتني من نعيم. فقبض الله الآخر وجمع بينهما في البرزخ، فقال لهما: ليثني كل واحد منكما على أخيه. فقال كل واحد منهما لأخيه: نعم الخليل أنت، ونعم الصاحب أنت، ونعم الأخ أنت. وكان وأخوان كافران، فمات أحد الكافرين، فقال الله له: ابك كثيرا واضحك قليلا. فلما رأى ما أعد الله له من عذاب وعقاب قال: اللهم لا تبق أخي بعدي حتى تريه، الله، عفوا، اللهم لا تهدي أخي بعدي حتى تريه ما أريتني من عقاب. فقبض الله الآخر وجمع بينهما في البرزخ، فقال الله لهما: ليثني كل واحد منكما على أخيه. فقال كل واحد منهما لأخيه: بئس الخليل أنت، وبئس الصاحب أنت، وبئس الأخ أنت. Obboleeyyummaan dhugaadhaa ganda afranittuu faayidaa qabdi. Ganda addunyaatii fi ganda qabriitii fi ganda mahsharaatii fi daarul qaraar, في الدنيا وفي البرزخ وفي المحشر وفي دار القرار وفي الجنة. Umrii ilma namaa tanaatiitiitu bakka afurii gargar baha. Takka ta addunyaa tana ta jiraannu tun tarra gabaabduudhaati. Ta lammeeysaadhaa qabrii keeysaa tanarra dheertuudha. Taan dirree guyyaa qiyaamaati. Dirree darrabbaa hoggaan ifi rabbal aalamiina cufa namni dura mahshara wali qabamee dhaabbatu ka Rabbiin ji'u fi yawmin kaana miqdaaruhu khamsiina alfa sana guyyaa guyyaan tokkichaan amata 50,000 qixxaawu. Taan jannata keessatti bakka afranittuu saahiba dhugaa filattee almaru alaa diini khaliilihi jenne qabaachuun wajji jiraachuun si fayyaddi. Addunyaa irratti akka Rasuulli je'e gabaabdutti namni saahiba gaarii kheeyrii qabu saahibe akka nama shittoo gurguru bira taa'uuti je'ee yookaa urgarra arkataa yookaa siif kenna. Kaanis akka nama buufaa tumtuu godhu bira taa'uuti je'e ka nama hamaa bira taa'u bakka hundattuu si miidha hamaanis addunyattis qabrittis dirree aakhiraatittis azaaba keessattis itti ida'i qaala likullin dicfun hanqa rabbi lama godhiif je'a kanaaf azaaba itti ida'i je'ee rabbi kadhataa'u booda addunyattis akkasi aakhirat duuba aliyyi hoggaanii fi aayaan inni reefu qara'e saahibban guyyaa sun guyyaa qiyaamaadhaa namni lama warri wal jaalate saahibban adawwiidhaa walitti warra rabbi sodaate malee jechuun hoggaanii fi buute obboleeyyan lamaat ture je obboleeyyan lama ka mu'minaatii du'e ture tokko du'e ka du'e sun qabrii keessatti hoggaa rabbi waan isaa qopheeyse qananii arke Yaa Rabbi obboleessa kiyya na booda hin kadeedinii je'e fatanaa jechuun afaan oromootitti kadeeddiidha na booda isan kadeedinii je'e sheekha keenya guddaa sheekha aalimtootaa sheekha Adam Tuulaati warri akkana hiiku ma'anaa yogguu dhife gartee hiikaa ajaa'ibaa agartan cufa naqlii isaaniiti bi'idhnillaahi tabaaraka wa ta'aalaa hin kadeedin hanga bal'ina hoggaa inni du'e Rabbiin hedduu hoflii waa xiqqoo booyii je'een ni'imaa achi keessa arkate hogguu arke obboleessa kiyya na booda Fitinaan godhin hin kadeedin jechuun hin jallisin hanga qananii tana arkatutti jee Rabbi kadhate. Rabbiin ruuhii isaa fuudhee isaan lamaan aalamul barzakh keessatti walif fide dandeeytii isaatiin. Isin lamaanuu mee wal faarsaadhaa je'eeni. Aboo saahibaa si qabaachuun waa tortee, obboleeyyummaa si qabaachuun waa tortee, hiriyyaa si qabaachuun waa toltee isaan lamaanuu waliin je'anii. Kaan ka kaafiraatis tokkootuu du'e. Hoggaa du'ee Rabbiin hedduu booyi waa xiqqasho koflii je'een. Duuba hoggaa rakkina qixaaxa Rabbiin isa buuse arke qabrii keeysatti, Yaa Rabbi obboleeysa kiyya sun, saahiba kiyya sun, hin qajeelchin je'ee qabrii keeysaatti kadhataa bar. Hanga waaniin an arke tana inninis arkutti maaliif qaceelee jannata akka hin seenne jechuufi deema. Isaas Rabbi ruuhii irraa fuudheeti isaan lamaan wali qabe je'e aalama barzakhaa keeysatti. Isin lamaanuu mee wal faarsaadhaa liyuthni kullu waaxidin minkumaa alaa akhiihi saahiba isaa isin lamaanuu wal faarsaa je'een Rabbiin. Kaanis. Waa fokkattuudhaa hangam takka fokkattee jen saahibaa si qabaachuun, hiriyyaa si qabaachuun, obboleeyyaa si obboleessummaa si obboleessaa si qabaachuun isaan lamaanuu gama lamaan wali himan dhugaa hammas takka hamtuudha aalama barzakhaati dirree guyyaa qiyaamaa hoggaanii fi dhufan faayidaan isiin qabdu hadiithaan rasuulli keenya akki ji'u alayhi salaatu wassalaami. Guyyaa Qiyaamaa moromiinsa obboleessi tokko obboleessa isaatiif Rabbal Aalamiina dura dhaabbatee mormu hamma isin addunyaa tanarra wal moromtan takka caalaadha mormaa wajji salaatuu turre, masjiida wajji deemuu turre, wajji soomanna obboleessa kiyya kana narraa azaaba hin dhaqu jedhee Rabbal Aalamiina dura dhaabbatee hamma fudhachuu danda'u takkatti. Achittis ammas takka gaariidha jannata keessatti daaral qaraar. Jannata, fuula wali garagalanii ka dugda walitti hin garangalle gammachuudhaan warra ibiddaa gallaalanii qara'anii jannata hoggu dhaquudhaan kun hedduu nu geessitu jannata keessatti jannanni Rabbi nu hundaafuu jannata haa kennu. Manni jannataa kan nuu kennamtu bi'iznillaahi Rabbiin nuu kennu Rabbi nu haa kennu hulaa afur qaba akka rasuulli nu himittu alayhi salaatu wassalaami hulaan takka ta azaaba keessatti warra beeytu ittiin gad laaltu, warra azaabaa gadiin laaltu. Qaala tallaahi in kitta laturdiin walawlaa ni'matu rabbii lakuntu minal muhdariin jedhe. Walitti dubbatan jannata keessatti gad laalteeti wallaahi Rabbiin kadhadhe silaa achin na darbitee ati gartee odoo Rabbiin na baasu baate maaliif koottu achi dhaynaa waan akkasii goonaa kana karaa sharrii ka si harkisu jechuun Rabbiin si qajeelche karaa Rabbiitii qabachuudhaan nama gartee kheyriidha qabachuudhaan isaanii wajji deemuudhaan jalaa baate akka sani ittiin qananiita warra azaabaa guugan laaltes waan irraa baate san irraa Rabbi si baase san laaluun qananii jannata keessatti ati arkattu hulaan lammeeysaadha huural eyniidhaatiitutu sittiin seena isiidhaas si biraan dhufa. Hulaan sadeeysaadhaa maleeykaadhaatiitu sittiin dhufee Salaamun alaykum bimaa sabartum siin jetti. Nagayni, qabbanti isiniif haa isin irratti haa jiraattu. Maaliifiifi? Waan salaattaniifi, waan soomantaniifi, waan sadaqaa kennattaniifi? Lakkii. Bimaa sabartum, waan obsitan, waan obsitaniif, ibaadaa Rabbiitirratti, waan Rabbii dalaguu irratti, kheyrii irratti, towhiida irratti, haqa irratti waan obsitaniif, waan sabbartaniif. Taan gaa tarraa oliiti, namni hundinuu ni beekanii, Rabbi nu haa kennu. Fuula Rabbal Aalamiinaatiin ta laalaniini hulaa afran san qabdi. Warra jannata seenee Rabbal Aalamiina arku warra sanirraa Rabbi nu haa godhu. Suniif yaa obboleeyyan kiyya, an wanniniin isin yaadachiisuu barbaadu, bakka jirtan, naannaawa jirtan, ka alaa, ka keeysaa, hundumaahuu eenyuutu fira kiyya, eenyuutu fiira kiyyaa miti jechuu addaa beekaa, baala eeguu dhiisaa, qeeransa laalaa. Wanni isin eegaa jirtan, wanni isin jechaa jirtan, waan gurran na yaa'ee garan na yaa'ee jee namtichi ni beeyta qilleensa namni manguddoo amma isinirra hin beeku, ani ammoo lafa wallee isinirra bubbulee waan dhageenyu qabnaa, waan agarru qabnaa, waan seensii goonu qabna, akkanumatti fiiliingii waan nu dhagayamu jira ammaas. Wanni isin itti jirtan san, wanni isin gartee isinif fakkaatu sun hundinuu baala eeguu jirtanii, qeeransa eegaadhaa, ka isinuma kana eenyummaa keessan dhabamsiisuu deemu, ka isin hin beeyne sunu jira, eeggadhaadha isiniin jenna. Obboleeysa ogguuniifi jenna. Obboleeysi akka shari'aa Islaamaatitti sadi. Gariin ajaa'iba ta'uudhaan mala. Obboleeysi tokko ilmuma namaa kana hundinuu obboleeyyani. Tokko ka dhiigaati, muslima haa tahu, kaafira haa tahu, obboleeyyan. Anaa miti, cufa hadiisa Rasuulaatii fi Qur'aana irraahin itti sii fida. Ka sadeeysaadha obboleeysi Islaamaatii karraa olii suni. Ka duraa, kullukum min Aadama wa Aadamu min turaab ja Rasuulli. Ka ilmi namaa cufa obboleeyyanii alayhi salaatu wassalaami. Hundi keeysan Aadam irraahi, Aadam biyyee irraahi achiin obboleessa taate. Kaanoo, wadhkur akhaa Aadin idh andara qawmahu bil ahqaaf. Wa ilaa thamuuda akhaahum saalihan wa ilaa Aadin akhaahum huudan. Nabiyyallah Huud kuffaara Qurey, kuffaara yeroo san jiru katti amanuu dide, obboleeysas obboleeysa Huud obboleeysa isaanii, Saalih obboleeysa isaanii ummata Samuudii ergine. Huud obboleeysa isaanii ummata sunitti, ummata Aadii ergine ja'a Rabbiin ambiyoota cufa hoggaanii fi dubbatu. Obboleeyyummaan dhiigaa ni jirti jechu, ammoo garaagarummaan isiidha taan innamal mu'minuuna ikhwatun, amma meeshaa wahiin fixaniin dhufeeti Rabbiin obboleeyyummaan mu'mintoonni obboleeyyani waan biraatii miti jechuun, obboleeyyummaan dhugaa tasaanii tanaa. Dhiigaanis obboleeyyani, ta dhugaa jabduu saniinis obboleeyyummaadhaanis obboleeyyani. Mu'minni aaqila kayyisa. Mu'minni waan naannawa isaa jiru, naannawa isaa deemu ka beeku. Mu'minni ka murna lamaan addaa beeku. Mu'minni eenyuutiituutu sharrii nam miggaaraa jira jechuu ka beeku. Edda maal eeysa, akkami firraa wal eeydan, eenyuun nu nyaachuu deemaa akka firraa beeytan isin yaadachiisuu barbaanna. Rabbal Aalamiinni subhaanahu wa ta'aalaa jalla fi ulaahu murna qaceelloodha Rabbi nu haa godhu. Sa'aanis nu ariitee kunooyi. Ayata kanaan nu xumura akkiyyuu Rasuula keenyaan: wakadhaalika awhaynaa ilayka qur'aanan arabiyyan litundhira ummal quraa wa man hawlahaa wa tundhira yawmal jam'i laa rayba fiih fariiqun fil jannati wa fariiqun fis sa'iir. Gabaabdu dubbiin, wallaahi akkanuma akkanatti labsa ibsa si goone wahayiidha. Hiikaa ulamaa'ii teenyaati. Wahayi, wakadhaalika awhaynaa ilayka qur'aanan arabiyyan, qur'aana afaan arabaatiin tahe akkana si ergi, si buufne, si ergine, wahayii si goone. Maaliif isin doorsisu jira? Tanaafi isinii ibsuu barbaanne, dirqamaan nurra jira. Litundhira ummal quraa wa man hawlahaa, akka haadha ganda hundaa doorsiftu, isii fi waan naannawa isii jiru aalama cufa akka doorsiftu jechuudhaaf. Watundhira yawmal jam'i laa rayba fiih, ammaas guyyaa namni keessa wali qabamu, guyyaa dhugaa sanii akka doorsiftu. Guyyaan san guyyaa darrabbaati, guyyaa qiyaamaati. Fariiqun fil jannati wa fariiqun fis sa'iir, murni tokko ka jannata dhaqu, kaan ka azaaba dhaqu, bakkuma lama gargar baati. Suniif wal doorsisuun, walii himuun, wal yaadachiisuun dirqama keenyaa, dirqama gartee Rabbal Aalamiinni nurra kaaye. Namni hundi barnoota barachuunis dirqama. Beekoomsaani baala dhiiftee qeeransa firraa eeguu barta. Yoo beekoomsa qabaatte bichaadha. Beekoomsaani Rabbal Aalamiina qaceelloo abbaduu dandeeysa. Beekoomsaani onnee tee, lubbuu tee qulqulleeysuu dandeeysa. Qulqulleeysuu lubbuudhaa ka Rabbiin akkasi jabeeysee Qur'aana keeysatti wali aansee hoggu 11 Rabbiin hoggu takka bichaadha kakate malee hin kakanne. Lubbuu qulqulleeysaa wanni inni irra kakate lubbuu. Washamsi waduhaahaa irraa kaasee qad aflaha man zakkaahaa jawaabul qasamiin suni hoggu 11 Rabbiin kakate wali dhaabee yeroon nun geenye silaa akka gaarii ibsina. Birkiilee babbareedduu Qur'aanaatiitu Aayata sun keessa jira wanni kakuulee Rabbii 11n san keessa. Suniif barnootaani if qulqulleessuu dandeeysa, barnootaani nama addaa baafachuu dandeeysa, barnootaani Rabbi abbaduu dandeeysa, barnootaani amala keetillee bareeyfachuu dandeeysa. Barnoota barbaadaadhaa isiniin jenna nuti. Barnoota, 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 barnoota ulamaan hogguu himtu barnoonni kuni bareedumminni isaa yoo silaa ka'anii suuraa kaasan ji'aa fi aduurra bareeda jedhan. Wanni isa geessu hin jirtu. Suniif yaa obboleeyyan kiyya hadaraa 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 ballama ani Rabbiin na shaahida malaaykaan asii gabaasa gootu na shaahida isinilleen na shaahida isiniin gahee if beekaadha. Nama eenyummaa teeysanii fi diina keeysan isin liqimsuu deemuus beekaa. Maslahaa waliin qabdaniis beekaa, dammaqaa, baradhaadhaa jechuudha wanni isinii dabarsuu barbaannu aquulu maa tasma'uun. Alhamdulillahi wa kafaa wassalaatu wassalaamu ala nabiyyil musxafaa wa ala aalihi wa ashaabihi wa man iqtafaa wa ashhadu an laa ilaaha illallah wahdahu laa shariika lah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh. معشر المسلمين يأمرنا الله تبارك وتعالى بأمر بدأ فيه بنفسه وثنى بملائكة قدسه وثلث بالمؤمنين من جنه العالم وإنسه، فقال تعالى تشريفا لقدر نبيه وتكريما: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Yeroon yeroo ilmoo tee fuula dura keessee ilaaltu, yeroo faamilii tee fuula dura kaayyattee ilaallattee maaliin godhuu qabaa jettee if gaafattu, maaliin godhuu qaba tattaafattu, yaroo eddoo jirtu December 2 jenne amma ni beeytanii wal qabadhaa, jabaadhaa, ilmaan keeysan baafadhaa jechuudha isinit dabarsuu barbaanna. Yaa hakiimu si hukmii godha bakkayyuu khalqiin wal jibbee garaa garayyuu yaa waduud wal jaalachiisii qalbii namayyuu asmaa'ul husnaan jaa yaa rabbii nuu araaramii nuu maari dambii Ilaahii rahmata keetiin nu jiisi qalbii Asmaa'ul husnaadhaan si maganii Qur'aanun aziimiin si maganii Ilaahii madada kan kee mawlaa nuu banii Yaa mun'imu nuu bal'isi ni'maa Ni'maa duniyaarraa fiinxeensaa ilmaa Ilaahii kan dheeboote baasi dheebuu ilmaa Owlaada jechuun kan xaa'aa qabu kan diinii duniyaa walitti qabu Ilaahii nuu kenni awlaada faaydaa qabu. Aboo karaa kheyriidhaa Rabbi nu haa qabu. Karaa kheyriidhaa Rabbi nu haa qabu. Karaa kheyriidhaa Rabbi nu haa qabu. Allahumma laa tada'a lanaa fi haadha al-maqaami al-aziimi dhanban illaa ghafartah, walaa hamman illaa farrajtah, walaa hamman illaa farrajtah, walaa karban illaa naffastah, walaa karban illaa naffastah, walaa muhtaajan illaa kafeytah, walaa jaahilan illaa 'allamtah, walaa daallan illaa hadeytah, ولا ضالا إلا هديته ولا بنتا إلا أصلحته ولا ولدا إلا هديته ولا فقيرا إلا أغنيته ولا فقيرا إلا أغنيته ولا مريضا إلا شفيته ولا ميتا إلا رحمته ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة لك فيها رضا ولنا فيها صلاة إلا يسرتها لنا يا رب العالمين. Wanni inni isinit dhaammachuu barbaadu hundi keessan isin yaadachiisuu barbaadu. Yeroon teenya gabaabduu deemaa jirra. Galgala safti maghriibumaa fi ishaa'ii jidduu bichaa dhaamsa babbareedaa gorsa ililliilee hedduu 50 finnee dhufne Masrirraa. Dubartii teeysan xiqqoo guddoo akka achi fidattan hadaraa isiniin jenna Masjida Bilaal. Ililliin tun shantami jennee namni shantam fudhatee dhumtii akkan seene jammaanni dubartiidha. Kumni dhufus multiply taateeti nama kuma hunda nama kumaas geeysi. 2000s akkasi geeysi. Akkuma gandi keessan jiru, "Rose by any names smells good" jedhaniimi, akkanaami achi walitti dhufna jechuudha. أعزنا الله بالذل إليه وأقم الصلاة.